Hordoftoota keenya egaa taphni eegalee jira asumarraa eegalaa miti. Prankiin asumarraa eegalamti. Namni prank godhuu deemus jaalalleedha. Jaalallee jechuun egaa waa'ee keenya kan Oromoo Multiimiidiyaati namoonni beektanii. Inni qola prank ajaa'ibaati nu deemnu. Isaallee warra hojii qophaa'ee jiru. Hanga dhuma sagantaa keenyaa qophaa'an turaa isin jenna. Kabajamtoota hordoftoota keenya egaa amma hannaa takka takka bituudhaaf deemu jirra. Injiinare bakka asuma nu egaa hannaaf inni dhufna. Hannaa takka takka bituudhaaf deemutti jirra. Ammaan tana egaa jaallee waan kana hundaa quban qabu waan itti dalagu deemu. Waan ajaa'iba irratti dalaguu deemu. Waan takka illee quban qabu. Kanaafuu har'aan tana prankiin inni godhamu kun prankii ajaa'ibaati. Prankii inni farraan eenyu godhu deemna. Ammaan tana hannaa takka takka bituuf magaalaa keessa deemaa jirra. Kennaa isa gammachiistu. Hannaa isa gammachiistu. Mee isin hannaa kanallee maal akka ta'e isinitti himnu walumaan kan laalu ta'a jechuudha. Isin waan surprise godhu. Kanaafuu warri channel keenyaaf haaraa taatan Oromoo Multiimiidiyaa ammaan tana subscribe godhaa nu hordofaa. Haa hin dagatin haa. Kun egaa Finfinneen bakki takka takka cinaa karaa booluu mikaa'el akkana fakkaatti. Asumaan hojii daawwadhaa isin jenna. Hordoftoota keenya kabajamoo bakka hannaa irraa binnu geenyee jirra. Amma hannaa bituu deemna jechuudha. Hannaa jaalallee hannaa bituu deemna. Hannaan kun gaa maal akka ta'e namni tokkollee nu beekuu hin danda'u. Isinillee gizuma inni bane booda kana gartan ta'a. Mee gaa ammallee nu faana turaa hanga afeerraa teenya kabajamtoota hordoftoota keenya. Keenya isteetii lammataa ammas hannaa lammataa dalaguudhaaf deemaa jirra. Gaa hannaa lammataas maal akka ta'e booduma laaltanii saniif amma nu faana turaa isiniin jenna. Kara hannaa lammataa. Yaa Rabbi meenuuf kennee obboleessa gaarii dhugaa jaalala waliif qabnu wal jii. Kamii kennaa itti aanu deemu jira miti. Hannaan ta'an maal akka ta'e gaa booda laalaa kan jenna nu faana turaa. Waliif qabnu wal jibbine boodarraa khaladaan bahanii. Rabbi jecha wal jaalannaa yaa ikhwaani akka sahaabota duraanii obbolummaa fakkii isaanii warra dhaabbatu borga diza rahmaanii jala nu haa godhu inni. Yaa Rabbi mee uffannee obboleessa gaarii dhugaa jaalala waliif qabnu wal jibbine boodarraa khaladaan bahanii. Kan karaa khayriin nu qajeelchu kan nurraa guddatu gaddaa gammachuu kan rabbiin sodaatu keessisaa dhugaa rabbiitti amane nurri toohidaa Hojjettoota keenya egaa amma takka takka meeshaa binnee jirra. Amma karaa isteetii lammataa deemu. Kennee obboleessa gaarii dhugaa jaalala waliif qabnu wal jibbine boodarraa khaladaan bahanii. Obbolummaa obbolummaa diinii kan jaalala irraa maddu kan lubbuu ofii caalaa obboleessaa fi yaadu garaa tokko bahanii miti bara obbolummaan kan rabbumaadhaaf jecha wal qabatan dhuguman. Tani keessa hin jirre zarummaa fi firummaan waliin taqooddatanii gaddaa fi gammachuudhaan isa akkasitti kan nu barbaanne dhugaan obbolummaa. Geenyee jirra. Prank hundaa bitannee jirra. Peace price. Jaalala waliif qabnu wal jibbine boodarraa khaladaan bahanii. Yaa Rabbi obbolummaa dhugaa nuuf kenni akhlaaqa nuuf bareech yaa Allah sabriin. Wow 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 finne gaa. Binne hoo gaara shaafaa Gogaa asitti gaa namni decoration nu dalagu injineera jira injineera Obsaa Abdurrahman. Shaafaa godhaa si Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota hordoftoota Oromoo Multimedia Production bakka jirtanitti salaamata keenya isin bira haa gosi jecha kunoo gaa sagantaa keenya bifa kanaan qopheessinee jira. Teekni qophaa'ee jira. Shukreettaa lafa gadagamee jira. Jaalallee prank nu qofaa hafe. Meeqa piraanki kana dhimma kan nu hawwalilaa ta'a amma jaalatti bilbiluu deemna. Hanga harma sagantaa tajaajila baala turan affeerra keenya. Wantoota keenya kun ammaan tana jaalallee itti bilbiluuf deemna. Obsa Habro Production subscribe asumaan godhaa fi kun obsaan qophaa'ee jira itti dabaluuf deema gaame. Akka rabbi eegale fuula. Yaa rabbi nama keessa irraa dha. Ni milkoonna garuu inshaallah. Bakka dalagaati. Halgaddaa fedhee isa bulte. Aboo saahibii bar edda guutuu siyaasawaa bulee bar. Iiduu kaa. Hayi anamma maaliin godhee mucaa kana mee maaliin godhee. Firaankii miti boo kun obisii gaafadhu. Hello. Assalamu alaikum. Awa jaalallee. Awa maali saahibii banana banana keessattuu banana dhiiste maali wayi? Awa qabi. Nu bira hin jiru bareeduun iiduun isa reefuun tana aaree kutee bakkaan maaliin godhaa bakkaan namuu nama wajji nama hundaanuu bakkaan naaf waliin taanuu minaan mijee ganamaan lolee lolee kutee bara. Aboo jaalallee nanaansi saahibii sitti himateetu dhugaadhaa jechuu bara. Amma amma nuti wanni sanii miti amma maayikii miti mee dafii kottu daqiiqaa shaniif naan si barbaade. Aboo nan tolee miti aboo kottu dhuftee deebitaa. Biiroo jira daqiiqaa shan keessatti. Dafi dafi siin eegu jira. Yes, dhufu jira dhufu jira. Jaalallee dhukkee Dhufu jira dhufu jira. Jaalallee dhukkee irraa Maqaa deemnu fakkaatti. Kanaafuu gaa piraanki ajaa'ibaa irratti dheedee kabajamtoota hordoftoota keenya gaabee hoggul beekni nurra naqee ture piraanki garuu deemtan jeetti beekee ture garuu immoo kaafii akka malee taatu injilaree fi obsaa fi obsaa Habro Production amansiisanii jiranii dhufu jira gaa ammaan tana mee karaa nama karaatti nurraa simatu eena. Inti asitti qophoonee sabaraas garuu deemna. Nu faana tura Oromo Multimedia Production. Dhufu jira dhufu jira piraanki dhufu deemna sabaraas illee dhufu deemna. Koo wallahi. Aboo hoggaa eega dhufteefu. Koo dhuftee bar dhuftee bar bakka gee kootu. Aboo Koo hoggaa saahibii. aboo gowwaan ta'in hoggaa. Koo koo. Koo saahibii dhuftee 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 dhuftee. Surprise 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 surprise. Koo koo minaan خولي إفكمنو والجيبني بودرا خلدان بهني ربي جتشا والجالنا يا إخواني أكا سهاب تدراني أقبل ما فكيساني ورد أبت برقة دي رحماني جلا نوها قدويني يا ربي مهوخني أقولي سكري تقا جعلنا خولي إفكمنو والجيبني Kunis jaalala keekee kan dalagame qaama maqaan fadhaa jira. Kabajamtoota hordoftoota keenya kabajamtoota. Hanna keessatti qophaa'e maaliif illee bali hoolaan ta'a. Mee hanna kana daawwattoota keenya siif waraaba. Maal si fakkaatee guduraa jaalallee? Mee waa xiqqoo. Mee gaafadhu waan itti dhageemtee. Jaalallee meeree tokko itti aaree jira. Akkasii يا ربي Gaafa duudhiyaatti sammuun koytu akka ta'e ibiddara nam torbaa malee hundinuu dhama'uu asii wajji mara olii gadi fiiganii naasuudharra yaa rabbi adara atummaan nu gaaddisee hizmii nu warra gaaddisa kee jalaa. يا ربي من خلي أبولي سجري لغا جعلنا خولي إفقمنو والجيبني يا ربي من خلي أبولي سجري لغا جعلنا خولي إفقمنو. Surprise, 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 surprise. Aye, me, jaalale, jaalale. Maaltu si dhagame me? Aye. Akkam jedhan akkuma ayyaanni irratti ammas hojiirra ture yeroo deemu shaakala waan amma jedhu waan kana yaan. سحابة دراني أقول Kan karaa sadiin nu gajeelchu kan nurraa godhatu gaddaa gammachuu kan rabbiin sodaatu keessisaa dhugaa rabbiitti amane nurri toohidaa kan irraa yaa rabbii mee خلي obboleessa gaarii dhugaa jaalala waliin qabnu wajjibinee. خلدان بهاني أبولما ديني كان جلال الرامدو كان لبو في جالا أبوليس في أهدو قراتكو بهني متبر أبولمان كرب ما رب جا Nyaata keessan nyaata jira hordoftoota keenya. Akka kanaafuu gammannee jirra sapiraayis illee goone biraans illee goone dalagaalee dhorkine dhufee kun as taa'u jira ifa bakka. Saayiba keessanis kan dawwallee sanboota nu jalaa kaasee ammaas nu lolee maal jeesan hundaa'u akka dhiifama nu gaafattu. Nyaata beektan nuti sangiseen dhume galumarra. Sunnee jechuudha jira waan malee nama haram dura waan jira. Sanumaa fi galata waan jiru. Afona illa inshallah, see you again tomorrow inshallah. جعلنا خولي إفقمنو والجيبني بودرا خلدان بهني ربي يتشوال جالنا يا إخواني أكا سحابة دراني أقبل ما فكيساني. كان عارفين سبسكرايب كورا ماتي اور مجموعة تا تو بس اگر تابرا دلوں تو